good jedhe yoda good jedhe Sumayyaan kiristaanummaatti deebi'uu fiiqee Sumayyaan kiristinnaa ka'uufi sabbar marraja kun isa dhumaate jechuudha. Kun isa ijoolleen Sumayyaa kiristinnaa ka'uufi Sumayyaanis kiristinnaa kaatee akka ishii durii Sumayyaan xammaqamti ijoolleen ishii immoo kiristinnaa ka'u. Ageessani Sumayyaan kiristaanadha duratti. Hunduma dubbiiti. Ana jedhamti ishee jedha kun har'a bakka kiristinnaa kaasisuufi ijoollee kos kiristinnaa kaasisuufi no wayi kana caalaa bakka jechaa jirti jechuudha. Kun isa dhumaati. Ay Saido. Ciao. Kota tokko sirriitti mana gaawwa qeeyonduma keessaniif haa baay'atu kabajamtoota hordoftoota. Akkam jirtu nagaa keessanii inni nagaa ku galata waaqaa ta'u baga jiraatanii egaa Sumayyaa yeroo jalqabdu obboleettii koo keessattuu maatiin kiyya jette maatiin kiyya kana booda kiristinnaa ka'uu qabda ati durumayyuu kiristaana ati durumoo kiristinnaa kaateetta amma ati hin xammaqamtaa ximqatii fudhattaa ijoolleen immoo kiristinnaa ka'aniitu amantaa duraa keetti gara ortodoksiitti deebitaa Sumayyaani seenaashi gabaabumatti himtee turte maqaashiillee himtee turte Sumayyaan dur musliiman turre ergan Saidootti heerumeeni musliima ta'ee jette miskiin erganii Saidootti heerumeeti musliima ta'e maqaan kiyyayyuu yaanchi aalam yookaan alam gara baadiyyaatti yaanchi aalam jedhanii na waamu magaalaatti immoo alam jedhanii gabaabsanii na waamu jette. Naqaanshee jechuudha. Maatiin koo hundi isaaniiyyuu amantaa ortodoksii hordofu. Ibin haati kiyyallee erga abbaa koo faati koo qorrobanii turanii jette. Amma erga abbaan koo boqatee booda immoo harmeen koo immoo lokkosanii. Sinii gala ortodoksii jechuudha. Anillee nan beeka dura ortodoksii keessan jira ture. Maazariin kiyya ortodoksii Molokkosan monoksee ta'anii jiru haati kiyya jette. Kanaafuu amma ati gara kanatti deebi'uu qabda amma ijoolleen kiristinnaa ka'anii diggisii akkamii goone ijoollee kiristinnaa kaasisna ati durumoo kiristinnaan lama hin jiru. Kiristinnaan lama hin ka'amu tokkuma ati immoo hin xammaqamta ximqatee jechuudha. Hin xammaqamta isa booda gara tokkotti deebina. Akkanatti hin ta'u. Keessattuu obboleettiin koo na dhiisaa hin jirtu. Baay'ee bakka yoomii harramoo borii naan jetti yookaan immoo ijoollee dura kiristinnaa kaasisnu akkamii jettee suruma boqonnaa naa kennaa hin jirtu. Baay'ee tokko na dhiphiste ani immoo bakka waan jedhu wal qoymee raamadaana kana na tsooma. Raamadaana na tsooma na dhiisimeen jedhaanii isheen hangafa kooti. Garuu obboleessi koo ni xinnaan immoo iyyuu dhiisaamee bakka isheedha taanaan jedha. Hin dhidhiibinaamee isheedha taanaan jedheetu narra dubbata. Maazariin kiyyasii akkanuma dhagaruu hin dubbatti hin diddi achi kaatee immoo xiqqoo naa yaaddi. Obboleettiin koo garuu abadan jette. Isheen waxxartee na qabdeetti kiristinnaa kaatu malee jette. Garuu amma nuun kan jirru Baahardaaridha. Gara qe'ee deemuu barbaanna. Ishii qe'ee yeroo deemnu kun hojjetama jenneetu isheetti baay'isoo ishii gara qe'ee deemnaa. Jechuun baadiyyaa iddoo qe'ee isaanii hin naqne haga yoonaan hin deemne Baahardaarin jira itti magaala Baahardaarin iddoo sana qe'ee isaanii gahuuf immoo baay'ee baadiyyaa fagoo waan ta'eef konkolaataan Ayisuuzii faarra bahamee deddeebama akkasitti faa qaqqabama ani immoo ijoollee faana baay'inatti ulfaate konkolaataa kontiraataan illee barbaadee nan dhabe haga yoonaatti achi gahuudhaaf garuu achi hinuma dhaqna achi dhaqna dura jedheen hin jira kanaaf seenaan kiyya akkas ture gabaabumatti ani maqaan kiyya akkas yaanchi alam kiristaana ortodoksii maatiin kiyya ani immoo erganii Saidootti heerume akka musliima taate akkasitti jirti jechuudha Sumayyaani isa booda amma raamadaana kana yoon tsoomuyyuu baay'ee miidhamaan jira. Ramadaan tsoomuun iyyuu baay'ee natti ulfaatee jira tokkoffaani. Yaa isaanis illee tsoomirra jiru jettee isaanillee baay'ee tsoomuu
maazariin kiyya erga qiddaaseen dhume jechuun sa'aatii 9 booda jechuudha. Ortodoksonni amma yeroo kana keessa nyaata kan nyaatan sa'aatii 9 boodadha. Hin soomu isa booda gara sa'aatii 5-6tti beete kiristaanii deemanii kadhannaan godhatu. Kadhannaa godhatu maal jedhu bakka achi hin baratu waan baratan hin baratu booda sa'a 9 booda akka an dur beekutti ani kana keessan ture ammallee harmeen kiyyeeyyuu amma soomaa jirti. Sa'a 9 booda kan galamu. Na maazariin sa'a 9 booda galanii wanta nyaatamu nyaatu ani immoo isa booda yeroo ishaamu magriba ani dura ba'u yeroo faxirii maal jedhamanni azaanii faxirii yeroo sananii nyaadha. Achi immoo adaala yeroo jalqabaa fi ramadaana kan hin qubaa tsoomee baay'ee natti dhagaamee raasitti garuu itti boosse. Maal godhu yeroo jalqabaa fi ramadaana qubaa tsoomee itti natti dhagaamee garuu maatii ko bira jiraachuun immoo gammachuun qaba because harmeen kiyya lubbuudhaan arguuyyuu abbaa kiyya lubbuudhaan arganne waan ta'eef harmee kiyya obboloota koo lubbuudhaan deebi'ee arguun illee baay'ee na gammachiiseera. Ani isaan bira baadiyyaadha gara magaalaa kanaan deeme waggaa 11ttidha. Waggaa 11tti gara magaalaa galtee isa boodadha kan isheen gara biyya Arabaa deemte. Na kanaafiyyuu kunuu anaaf gammachuudha haa ta'u malee jettee. Kanaafi maalirra ga'e mucaan gidduutti boonyaan isa sossobeen ka'e. Eeyyaa kanaafi haala kanaan hin jira haffaxarii yeroon faxaru baay'ee qobaa ko waan hin ta'eefi nafooshee baay'een taa'ira dinnaan jechuudha. Na ammoo hoteela jirti waan ta'eef amma yoonaallee hoteela hin jiraatte fuxurii fa minaaminii saambusaa waan argee aluma fayyadamti. Hoteelumaa bittee fayyadamti waan hundumaa achiin fayyadama. Qobaan faxaraa qobaan nyaadhaa yeroon jedhu dhufaniitu nafaana nyaatu. Achi immoo saambusaan jalaan fixinaa minaamin jedha. Aga amma akkanatti jira garuu tsoomii ramadaana kun naan taane because isaanii irbaata ma nyaatu. Irbaata sa'aatii 4tti nyaatu. Isa booda sa'a 6 booda by the way guyyaan sun jalqabeera waan ta'eef kalas akka isaaniitti hin ta'u. Isaanii tsoomu waan ta'eef sa'a 6 booda nyaatanii bakka suhuurii nyaadhu jette. Suhuurii nyaadhu akkanatti baay'ee miidhamaan jira baay'ee dadhabaan jira. Ramadaana kana garuu yaadni jiru immoo kunuunsa kanadha. Saama dura sinitti mee kiristaanaatti isa deebi'amu ati maaliifin araaramtu inni kan biraa fuudheeran jedheen haadha manaa kan biraa fuudheera waan ta'eef kan dhiisaan jedheeni jette. Anyways qoy paartii isa kana qofaatti sinitti ma waa'ee Sa'iidoo kan laallatu nuku waa'ee seenaa jireenya ishii fi amma isheen keessa jirtudha. Kan Sa'iidoo immoo isheen daqiiqa 20 meeqa haasofte miti baay'ee daqiiqa 8dha. Kan Sa'iidoo siniifan fida.